جرو رب رحمة سافا قولوا مسين سمع لا من قبل رسولس أفريقيان قبام وياتك كنو إفساد وقع أمريكا جرا وفيها دبته وياتك كتشنك caya da fudde wiya ko cadage walda la ittagal sira la malut kun caya jada kana roboti ku walda jada kana roboti dir kama ke sanna ke nit dan man ke sannan barbada jeden fudde umna de tuda ummata wangalle utum baratin barata of kese ummata cire fite community in oromo biya kairo egypt kese jirtan du'a ijolle ke natif wa hundaf يوني سكان تشبلا تا أساكي بلا تبو بكذا قال تول شرتة بكذا قال شرتة بكذا قال تول شرتة ريتولا يوني سكان تشينجلا لكا جالتن جبتن community أورمو بيجا كيرو كيسجو تكتو أورمو تكتي بينن أورمو سكالين بينن أما سادي قفة بين كتان كولا توكو community ما تماتاتي بابا تشولا سادي قفة سنافي خلاص بكا ورفتني بابا دا إنيو جلبولا خلاص أنا كده تكون كله تكوتا community كيرو كيس أنا مباركين دوستن هجن دندي أفراسين تقولون دندا هجن درباري منندوا هاتقولنا قلت إن ديسه إن منا ما حتى كلاس يجي نسأ جيكون سلا وننو الناتي بلو فينجو إيميلي تكون إياه ما بوتو توتاكي جرنا ولي قال ترى بوتو معلوم ما دكان أيادا مسلا Obolenso ovigeti ora kini biya sibase yoki mukana nimbiya sibase yoki Amerika ndagete biya bate kan obolensi bila tajefame abam bila tajefame yesani obolensi bila tajefame abam bila tajefame wasili bila tajefame kezi lugati biya rabe biya kana kesa gala ko rabe chura gadda zalalama onne kesa tiwate biya kana kesa trakadala ميغا كيزين المانو مو كان غورغورامي مكا اورموتين كيزي ميغا غورغورتاني بيجا كان كيسانا ميغا بافتن ميغا اسمو سرك هانا دارو في غورغورتاني بريناتن توكو كونغيتين والله وبالله جيرين نفدوان بوانا راسنس ودي مكاتين بدا وا جيرين يفدو دوم فدان ابان ديرا تاتي كنتلو قد كنتو كارسيس مانا كنت ديك الوت لم توكو سرا دوتو كلا بودي نجعل دا أمة أورمو حقلبو في داغسر والله وبالله هنديس تكون كومينيتي أورمو تكون إيه كيرو كسبت هم نجبانا أورمو كتاكولا تكورا حرر نما تكو كنته جيمي نما تكو كنته ولا جي نما تكو كنته شوان نما تكو كنته كتاكولا تكو نما تكو كنته أتيجي ستي نجاران جيراننا لكن نندامو جنة مو أورمو كتا كله تو كبيجا كنا كذا بكا كله تو كتيبا جري به كوميدي ماتا ران أبته فكيم ليه يوني بلا تستنا نه ساري نوان كستدي سوداني كنا كم سبلا مين إثيوبيان سبلا سندي تاني بيك إثيوبيا كوميدي جالي بولا تاكها إيان نمني المالو ربوا في تيسي ساجرو إسيني جري من ما تروفا ما تروفا ديكنا بولا سكوتي كنا mana buat pun terjadi ke? Hadda mari kamna kota dan dia pada. Wallahi wa billahi yoki kominikin to kota. Yoki anak dua. Ayah sani nan dua dua fede baka. Dua man fede. Abdi kota dera kan naje sumo isini. Tokon to kota tu. Tokon kula to kota tu. Enyu gadi enyu jala bula. Amar gitu mo. Biya kene kesa ise. hidhamee biyya galee biyya taa'ee sagalee ta'ee ijoollee kana sirreessa malee obboleessu mucaan hirtimu mucaan Hussein Bune mucaa Hussein Bune obboleewwan keenya kan Ameerikaa jirtan Mubaarak gaafa birraa gammadii yeroo jiru gadi baase anaan mucaa Hussein Bune biyya Kaayiroo Ijipt kan maatii isaa Ameerikaa uummata qubachiise mahakamaa fuuldura gatamee jennaan fudhee galee mana kotti. Kaan koominitii abaluu keessaa jedha. Kaan koominitii abaluu keessaa tusiin jettanu bakkeetti gatamee mucaan jechuudha. Dhageessanii akkana taane gahaa bakka. Koominitiin lubbuu ilma Oromoo tokkoon caalu. Koominitiin ilma Oromoo qaalii biyyarraa waan isa baase. Koominitiin ilma Oromoo du'a ilma Oromoo caalu hin jiru. Dhageessanii koominitiin
asirratti jechuudha kunoo yoon kijibe ijoollee argeedhaa kottaa dubbadhaa eenyu mucaa sana baasise balbala mana kootiitti gaafa jedhe televizyiinii cabsite jedhanii harka isaa hidhanii akka hattuutti jechuudha televizyiinii birrii 1000 hin baamne sanuu rukutanii mucaan ofirraa kursii darbate nan kijibe ijoollee argee asirtu dubbadhaa yaadattu guyyaa sana angaruu na yaadataa rakkadha yaadattu shaareedhuma kanaatti bakka mucaan kun du'etti silaa kan du'u gurbaan argee sanaan harka isaa hidhanii sassalataan jechuudha akka hattu qarshii 1000 sanuu namichi ajjeesuudha akkasitti irra buufannan ofirraa darbatee namichi silaa kan isarra buufatu televizyiinii irra dhaqee buufate qabanii akka hattuutti hidhame maal gootaniif mee maal gootaniif maal gootaniif ijoolluma naannootu dhufee ilmaan oromoo tokko tokkotti dabalamanii dhaabatanii iyyanii dadhabanii naa bilbilaan dhaqee poolisa maal koominiifummaan keessan ofii du'een ijoollee isin irra dhangalaasa wal keessatti waa tokko biyya biraa taa'uun barbaaduudhaan na quuqee na gubee ilmaan oromoo kairoo keessa jirtan kuttaa dubbadhaa tokkummaa barbaanna waa tokko eenyu nu sodaatin laamsha'aniiru ofii jalaatiyyuu tu asii walitti cabacabanu asii kusobduudhaan walitti jibsee jedhu ofiis xabaanala ta'anii nus xabaanala godhanii oromoo biyyarraa abbaan jalaa ajjeefamee haati jalaa gudeedamtee ija isaa duratti sigalee biyyaa ba'e keessi isaa bishaan dhugee biyya kana keessatti akkas taanee jirra. Egaa tokkoon koominiitiin oromoo biyya kairoo keessaa ganda gandatti kutaa 11tti ciramee 11 ta'ee oromoon kutaa 11 qabaa walii galtee hin qabnu jettanii koominiitiin 11 banamee jimmis kan saa dhaqatu hargee kan saa lakki hojjettanu koominiitii dhaxxanii sagaliin geessan kana hundi isaa walitti dhufee kutaa kutaarraa nama kennanne nama tokko tokko jechuudha hundi isaa dura bu'aa ta'u gaafanni kan jimmaa ummata jimmaa rakkoo ummata jimmaa dhaqee koominiitii dhiyeessuu danda'e dadhabe gadi fuunee kan biraa kaanna akka hargeetti akkasi iccitiin keenya keessuma keenya taa'u namni laganii alagaan hin dhaga'ini feetanuu jabaadha irratti olii gala isa wal gaarreef hin beeknaan iccitii keessan wal gaarreeffatanii wal jibbitanii wal xalaftanii wal fixanii wal xaxxanii wal fixanii jechuudha mataan keessan isin zaagee sharrummaadhaan wal irratti barreessitanii biyya kana keessatti wal hambiftanii kan beeka hunda isaan hin beekaa himuun barbaachisnaan himuu hin danda'an ኢሜል ሲኒል ከጅራ አሲ በረስተኒ ዩኒ ዳና በሉሶ ባካ ጀረከና ከጅብ ዱለተ ወልጠጠኒ ወልፍጠኒ ኑጠጢና አን ሲን ከሰን ጅሩ ሄፈዱ የኒ ገሮሞ ኤርካ ኦፖሌሲኮ ዲኒ ሳበሪ ማና ኮት ይረትዱ ያከዋና ነው ጆሴት አከዋና ነው ጆሴት ወንጀል ፈደን ታራና አከነ ማጉማቲ والله وبالله يقول لي حدا يوني لك هندسا والله وبالله الكريم ربي المقرنا قالنا جلاتي سنيات ساف كايس لي قدر مين خلنا قبجرا قدري نو كوميدي في دهلوف جلو ما جلو فحقر جلو في سي جلا جلو من حتى إيران قال قال قلت ترى فدا من نمان أروموتي يولي ولي قال نو كوميدي تو كبر بان يولي أرجع سكازيرن يولي أرسي كارجل هندا دو بتشيسر سينيتا Ebro sheta kottol gali mal jara ijoolleen sila kottu oliin kadhataa turre miti ijoolleen sana kottol gali ummata keenya oromooni kutaa 11 qaba malee ilmaan abbaa tokkooti feetanu bulchuu barbaaddu hiriira isinii baanee yoo wal lolisa yoonniidhaan qabatta sin araarsina bakka nu bu'u koominiitiin keenya cabeera bakka tokkotti cabsineerra oromoon tokko jennee hiriira isinii baana torbee tokko achi teenya kayyoo inni fudhatama isinii kennitu ummata keenya rakkate kana tajaajilaa لكن يتن نقدسا نجلا دبا شبابا يولك أطلع دكتور مرة إنجنير مرة بيجرا أريامته تبوتو كمالي هدامته دوا بكتير استجلتي كان حواس أورمو تجت بيابا تجتي جرا بكري سمبوي أوجتا أنغو غليتن المانا دراني تبا تيجيرات وفي فولفلات وفي فولكيس سيري قالي قد ما كانت تلبنا نوغا جنة نوغا أورمون كتان كلا توك مالف أورمون لا كوميونيتي لما بيجا تبرباتي نونا نو توك جرانا أنا بالمعادي متر كيلومتر لا مانغو غمالة كيلومتر شانجلا
gamanti kiiloomeetira 5 namnoo miilaan sin itti dhufaa jira haga namni community Oromoo baqate abbaa koo dhagaadhaatti obboleessa koo obboleettii koo kan community keessa jirtu sorry hasan koo kun si gubuu danda'a yoo garuu ija Oromummaatti laatti Oromoodha kana biyyaa na baasi jettee irra deemtee hawaasaan maatu biyyaa si baasi jettee hadhoo qabaatti hadhooftu sitira reejiraate wallahi na dhoofta jecha kootiin hanga ijoolleen community Oromoo baqatanii community Itoophiyaatti dhaqanii tajaajilaman geenye abbaan sodaate isin sodaatee callisu an maqaa koo UN jechuudha isiniifan kenna UN kilaa kan qaxaqana min duudi amni saantimoon isinirraa buuftan jiru sini galee keezii tortorsaa an keeziin qabu seetti meela silas dhiiga ilma Oromootu fuuldura mana kootiitti dhangalaa'ee irra kan fadheen ol galee keeyyanna bishaanan dhugu dhiiga isaatii kana booddee dhiyeera dhiigni mucaa kana duuti mucaa kana karaa bana yookaan Oromoo karootti dhiiga ta'e cubbuu ta'e harka si qabee arraba si qabee gurra si qaba mubaarin nusammaa maal jedhee akka dubbadhee callisee dubbanne sinitti mera yoonnitti sinee channa kee bulee malee yoonni waa tokko olisiin naa gootin jiru anaaf jedhu ijaafa daaniidha ijoollee Oromoo kan yeroo keessa jirtan wannan dubbadde kun kijiba ika adaraa waree biyya biraan dubbatina wannan dubbadde kun isinii ta'amu isiniin ta'u koominitii Oromoo tokko ta'uun barbaadanu koominitii jabaa tokko sana booddee danneeyyuu inni qaama keenyaan kunoo jara kana kutaa godha tokko irraa kennanne jara kana malee hin beeknu koominitii yoo jenne isinittiin tolu kunola warri koominitii keessattan dubbisa koominitii ijoollee Oromummaadhaan kan dhoofna yoo jettan dhugumatti Oromoodhaaf hojjenne yoo jettan dhugumatti Oromummaa yoo qabaattan nu Oromoodha ilmaan Oromoo obboleessa kooti obboleettii kooti dhugumatti ilmaan Oromoo biyya keessatti adamsamanii ajjeefamaa jiru yoo jettan gurra keessanitti ma Wallaggarraa Arsiirraa Shawaarraa Jimmarraa kutaa kudha tokkorraa nama tokko tokko kennaati jarri hojii yoolii kennanii sini galee nama haqqeenyaa nama sabaaf isaa keessi isaa qoratame nama dhugaan biyyatti rakkoon irra ga'e gidiraan irra ga'e biyyarraa beetu rakkoo nama beeka waan ta'eef akkasitti aangoo kennina jedhee uummanni walii gale uummata irra isin dhangalaase sana of jechuutu hin ta'in anatu dhangalaase laayivii daqiiqaa 5 gadi ba'een yoonni jedhe keessaa makiinaa koftee bade laayivii achi taa'ee waraabee uummanni dhangalaase dhaqee nan kijibee ijoollee ammas bor kottaa yoo jedhe ijoolleen dhufuunnisu yoo walii taane nama ofteetu namaayyuu darbee ta'a obboleessu kaleessa koo walii koominitii Itoophiyaa dhaggeeffadhaala an 2013 kaasee nas jira Abdallaa koo rabbi rahmatullahi bagennu tun wajjin boossu ilma jaalala abbaa garaa tun wajjin boossu tun wajjin tasadhayyaatu si darbeera jennee Ameerikaa dhaquun kee jechuudha bakka du'a keetti hidhatte rabbi rahmatullahi baay'ee rifadhe wallahi duuti keenya rifachiise du'a koonsee saahiba kiyya qaali hojiin halkanii guyyaa bahu si waan barbaadanii waama anaaf nama gaariiti rakkoo ilma Oromoo tokko keessatti madheennaan na keessummeessee adoodee gammadee simatee narraa fuudhee bakkatti godhee gala sana biraa qaba dirqamaa miti anaa imeelii gochuun dirqamaa miti ana biyya sadaffaa naa kennisiisuun nama rakkatee natti boo'ee geesseennaan bakkatti naa godhee dhageessaa waan akkanaan beektu yoo sii ta'e hadha iyyuu maachitti an keessan jira hoggana mara dha rukutameen jira yoo inni itti laga jiraan turreetiin hadhooftuun qabdanu ka shiftaa kanaa jennaan Oromoon biyya keeroo Ijibti keessa jiru dhaggeeffadhaa gaafa caayaaf waldaa bicha ta'anii hojjetan iyyuu habashoonni keezii Oromummaa bitanii warri tureen beeka kana Oromummaa bitanii sini galee Oromummaa bitanii an Oromoo la jedhanii koominitii Itoophiyaa keessaa dhufanii kashii doolaaraan kafalanii waan barbaadan godhataan turre hin gooneefis okee Ameerikaa jirta okee Awustiraaliyaa jirta quba qabna hundayyuu hin sodaata ummanni keezii koorratti waa naa godhu si sodaate ummanni sini galee hin godhamne cubbuun sun immoo maal isin godhe akkam taatan adaraa eessa jirtu maallaqicha isa dhaqe. والله جبون المان رمو والله العظيم أولين بول
ummata dhugaadhaan miidhama qaba ummanni kun. Ummata dhugaadhaan miidhamee biyyarraa ba'e. Ummanni isinitti gadi ba'ee dubbachuu sodaata. Maaliif? Dhageessanii xalaftu qaba yoo inni itti argitanii basaasa. Inniidha jettanii ismaaratti rukuttu nama meeqa biyya kana keessatti hafee jira. Nama meeqa wal hambisee jira. Abbaan isii sodaatu. Gaha diraamaan kun dhaabachuu qaba. Alhamdulillah yoo inni isinii inni qinaa seeraan hiriiraan bahuu minaaman jettanu gatiin quba qabu jennaan ofii kootii nama 14 geeffadhee waa wayii taasisee gatiin beekuu jennaan humnaan bitaakaa kennisiiseen beekaan qophaa koo isin imeelii gootanii isin didan miti wal beennaa isin beekana beektu miti isin didanii jalaa dhaga'u namni kun kuffataara du'aa jira tanitti argitan didan nama 14 qindeeffadhee makrobaasii fudhee kunoo jala kan ilma Oromooti makrobaasii sun yoo ilma gaabaa ta'e kottaadhee fudhee rabbi jalaa kabaju. Waliin deemna sirraa amma mucaa kana yookiin kaafuudha yookiin bitaa kennan warabbal kaabaa gadi baasanii bitaa kennaniif. Dhageessanii kanaaf wanni nu barbaadnu an jibbaa keessanii qabu. Wanti isin tuulamtanii barcuma guuttanii teessan hin jiru. Dhugumaan ilmaan Oromootiif yaadna yoo jettan wallaahi yoo billaahi jecha koo kanatti gammaddu. Lakkii dantaa keenyatti boo yoo jettanu boolla qottu. Ana yoo ta'e rabbiin yoo inniidhaan biyya kana keessaa nan baasin nan galaa. Yoo inniidhaan qaatoo biraa galle. Garuu wannan dubbataa jiru kun sirriidha. Isinii galee wanni isin ittiin na doorsistan jiru. Faayil nambarii koo 555 14 CO 46 48. Erga waa tokko du'aa lafatti rukutuu jedhama kun. Isinii galee kanaaf kun dhaamsa ilmaan Oromooti. Marii goona warra biyya biraas keessa nu fagalan koominitiin Kaanaadaatis koominitiin Awustiraaliyaas Ameerikaas keessa galu. Community